Akka addunyaatti guyyaan harka dhiqannaa yeroo kabajamu akkasumas immoo wagga waggaatiin namoonni yeroo kabajanii fi ofii keessanii yoo kabajanii beektu laata? Akkam jirtu? Qophii barnoota fayyaa keenya kutaa biroo irraatiin harka keenyaa, harka daa'imman keenyaa bishaanii fi saamunaadhaan sirriitti yoo miiccine dhibeewwan akkam akkamii hir'isuu dandeenya kan jedhu irratti viidiyoo kana qabadhee isinii dhiyaadheera. Dhibeewwan kanneen nyaata faalameen, bishaan faalameen, harka faalameen akkasumas immoo qodaa mana keessatti fayyadamnu faalameen namaa namatti daddarban harka keenyaa, harka daa'imman keenyaa sirriitti saamunaa bishaanii yoo miiccine kanneen akka taayifoodii, ammeebaa, garaa kaasaa, ol deebisaa akkasumas immoo intestaayinaal parasaayitii yookiin maxxantoota garaa kanneen jedhaman raammolee akka maagaa fi kanneen kana fakkaatan sirriitti hambisuu hin danda'a. Kanaafuu harka keessan dikee loonii, dikee namaa akkasumas immoo wantoota faalaman qaqqabdanii yoo deebitan mana fincaanii fayyadamtanii yoo deebitan ijoolleen keessan mana fincaanii fayyadaman yeroo isaan deebi'an sirriitti harka isaanii saamunaan dhiqachuu akka qaban ofii keessanii kun saamunaan sirriitti harka keessan dhiquu akka qabdan keessumatti naannoo baadiyyaatti nyaatatti fayyadamtan qodaa nyaataatti fayyadamtan sirriitti miicuu akka qabdan kan erga gootanii immoo dhibeewwan daddarboo ta'an yookiin tuttuqqaan daddarban kanneen armaan olitti isiniif eere kun sirriitti irrachuu yookiin hambisuu akka dandeessan viidiyoon kun sirriitti isinitti argisiisa. Kanaafuu yeroo hundumaa harka keessan saamunaadhaan bishaan sirriitti dhiqadhaa. Baasii mana yaalaatti baasuu qabdan hir'isaa isiniin jedhaa waan na dhaggeeffattaniif galatooma.